mootummaan Ameerikaa waraanee biyya tokkoomsee eega fixe booddee Statue of Liberty siidaa bilisummaa kan dhaabe New York irratti. Siidaan bilisummaa kan akkas jettee dubartii tokko agartan. Sun Statue of Liberty jechuun siidaa bilisummaa jechuudha. New York keessa jira. Siidaan bilisummaa Oromoo Amboo keessa jira naaf. Bilisummaan sun jiraannaan asfaaltii waan xiqqoodha. Asfaaltii rakkoo maalii qabdi? Asfaaltiin jiraatus jiraachuu baatus bilisummaan jiraachuu baannaan gatiin qabu. Waa'een seenaan Firaa'oon kiristaanaafis musliimaafis ni hojjeta. Lamaanuu taman waa'ee Muusaa fi Musee jechuudha. Namoonni baay'ee Museen Firaa'ooniin moo'eedha. Museen Firaa'ooniin moone. Museen kan godhe maa inni saba koo gadhiisii jedheetu falmee saba isaa gadhiifatee karaa jalqabe. Isa gadhiiseetu akkamittiin narkaa baay'eetu deemee awwaalamee du'e. Nuti gaaffiin keenya saba keenya gadhiisaadha. Namni nu hordofeen wajjin deemuudha adeemu boolla ofiin itti awwaalamu qotachaa jira jechuudha. Kana walumaan laalla.